Eeshe wondoomti keessanii ሀሳባ keessanii akkana taasisaadha መልእክት guddaa ተላለፋ ተማሪonni keenya warra of በጠበጠን ኑ ሲበጠበጠን ከተማ ሲበጠበጠን hundumti keessanii ጥንቃቄ godha. Amma መዝሙሪ ኦሮሚያ አዲስ አበባ keessatti ደመቅ ጎኔ ዘምራ ምክንያትንሳ ኦሮሞኒ gooftaa biyya kanaati. Addis Ababa keessa ትክክለኛ ተማሪን qabateetoo ተራመዱ qaba. Kanaaf amma gara kilaasii ትምህርት ገባኡን dura መዝሙሪ ሞቀ ጎኔ waan Oromoo kana akabbarre sirritti ዘመራ። እሺ ዘመሩዳፍ ታኮ ሊያማ ሲያድየ ኦሮሚያ ኦሮሚያ አዳ ታሪክ ጉዳ እምብርት ኦሮሞታ ህዝብን ስብሰገድያ የቸራብ ሴራ በለጸግድየ ለመለምተ እድቤ ኖፍደረታ እሾ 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 ደስነ ማጀራ ዱጋ ዱራ ተማሪን ሶባ አንገት ደፈ በለ ስነ ልቦና ራቀባ አመ ወጋ ከና ምት ጂያ ከና በውሉሳ ጨረስተን ትክክለኛ አደባባይ ትባተን ዘመሩ ቀብዱ ነማ ጉያ ሰናኗ ጎዱ ክላስ ትገባ Madde wallahi. Baga waliin gammadne wallahi. Habiibi kiyya. Ay mubee mangistii kiyya kuloo gootichi keessan isinii dhufe. Wallahi hin boo'in habiibi abjir. Hin boo'in mubee. Ilmoon nama gammachuudha malee boo'uu hin qabdu. Wallahi hedduu takka nama dhagamaa dhuguma nama boochisa. Gammachuunis nama boochisa. Maaliif jennaan ilmi addunyaa irra namaa dhufuu caalaa wanti nama gammachiisu hin jiru. Kanaaf gammachuu ta'een uummanni hagana baay'atu kun taa'ee si eegee sirraa qoodamuuf hedduu cinqamanii akkuma nuyiititti uummata keetitti mul'adhuuti baga gammaddee miira keessa jiraan of kolchaa. Waanan nama dhoksi jira beektaa. Hadhaa amata 2 caallee irraa yaalii guddaa goone beektaa. Baay'ee yaallee yaalii guddaan nu goone kun immoo milkaa'uu hin dandeenye. Bakka inni kee hundatti du'aayin kadhachiise beektaa. Haga dhabduudha. Maalitti gootaa? Jireenya keenya jiraattu bakkeedha jechuudha. Waa hedduu haga jedhamu direct isiidhaanu maaliif intinaa taatoo dhabduudha maaloo jedhame jechuudha safety isitti bu'ame. Wallaahi yoo rabbi ilmoo siirraa naan kenne ilmoodhuma rabbi naan kenne hin jedhin of abaaraa ture macarashaa jechuudha. Laman ilmoon durbaa tokko yerootiin heerumtee ilmoo barbaaddee ilmoo dhabdu baay'ee namatti dhaga'ama. Kaan ilmoo argataa of keessaa baasaa maal waa hedduu jira. Kun immoo akka ilmoo dharraa tette jechuudha. Amata 2 guutuu akka ilmoo argachuu hawwitetti tusiin dhabdee yookiin immoo waa taatee jiraatte ninja beeku ture alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah wallahi rabbiin kana isii godha waan guddaadha. Hunda caala rabbi nagaan isii hiikodha. Wallahi uummanni si jaalatu kun du'aa'ee guddaa tokko sii godhe. Atillee immoo qulqullummaa keetti. Guyyaan sheekaroo beellee akkuma argitan san kalee dabre. Gama FB'tiin gama TikTokiitiin isin bira ga'ee jira. Oromoon teenya bakkuma jirtanii baga gammaddanii keessattuu Oromoo Islaamaa baga gammaddan isiniin jechuu barbaade. Warroonni sheeka roobee maddii dhaabattanii sheeka roobee itti fuunaa sheeka roobee bira dhaabanna jettanillee rabbi guyyaa qiyaamaa isin bira haa dhaabatun jedha. Ajaa teessan rabbi isin haa cufun jedha. Nutis akkuma san Oromoon galaana ta'uu beeknaa abdii baay'ee nu hortanii sheekni roobeedhaa bulii 15 keessatti nikaa ergatee bulii 15 boodaanuu deengadduma dhaga'ee bara fuudhaa jecha waraqaa natti himani. Haa ta'u gin wanni ani galuu ni danda'e Oromoo abdii nutti hore. Oromoo beekna Oromoon galaana jechuu beekna Oromoon mana namatti ijaara ka ijaara dadhabee itti ijaare abboo ka mala dhabe mala itti godhe abboo. Ka qilee keessa jiru qilee baase abboo. Ka amma nama ajjeese irraa kafale abboo du'aa irraa kafale abboo. Kana beeyna nuti. Kana beeyna kana beeyna inshaallah ba'da rabbii kennaati. Ba'da rabbii kennaati. Niin gallaan jennee mooraalii ummataatiin galleenii jirraa manaan gayannee tabarakaa haa taatu. Na duuballee du'aayii gootanii jirtanii rabbi waan keessan haa dubbatun jedhaa. Mushurraan baay'een dubbatu haganuma dubbataa mushurraan hin salaatullee ka jettan kalee salaatee jira alhamdulillahi rabbil aalamiin. Sun akkasi. Hedduu ifte gin Kanaaf hedduu ifte wallahi. Akkasuma baafadhu seerrobe. Kinoo sagantaa Itoophiyaa. Warra si dura fuudhe maal jetta mee dila waan gaarii mi'ooytu tana haga ammaa nutti da'awaa godhanii himuu Inaasa dhabuudha. inaasa Hamza haganuma haasaya. Hamza haganuma haasaya. Baaba biraa keessan seen. Haganuma haasaya. Hedduu hedduu Sheekarobe haganuma haasaya. Mushira Ani nama of eeggataadha. Gamaa gamana laala. Ila gamaa gamana laalaa deema. Mirgallee laalaa, bitaallee laalaa, fuuldurallee laalaa deema.